kanaan duras interview Dajanee faana haasofne irratti dubbadheera. Mooneerra eenyuun TPLFin mooneerra amantus amanuu baattus daninnatiin wayyaanee Finfinneerra makiinaan ani oofu taargaa wal fakkaatu silvarii kalarii wal fakkaatu faana ni hordoftee sadii taate tamboo dhufte. Komishinar Dachaasaa Bitimaa amma komishinar jeneraal mangaagaa wayyaanee keessaa kan na baase isa. Otoo na qaban yeroo sanatti hidhaattuu nan geessan. I'm sure. Dachaasaa Bitimaa komishinar Dachaasaa Bitimaa yeroo san magaalaa Amboo keessatti isa ture. Jara kana qabe. Ka qabe daninnatoonni kun alaabaa baa'oo qabatanii boru akka jeequmsi ka'u waraqaa barreeffame maanfileetii qabatanii kaan hin facaasa halkan walakkaa kaan alaabaa baa dablisummaa Oromoo fannisa kaan footoo kaasa taargaa makiinaa fi jara yoo kana qabamte barsana Muktaar Kaddituu bulchaa ture Oromiyaa kan qabamte asii seetaappii mootummaan naannoo Oromiyaa sin beeka daninnatichi hin beeka gadergee ana ukkaamsuuf jennaani jara qabee ukkaamsee mana dhaaka'e amante jarri gadhiisii hin gadhiisuu irratti waraana hamaatu ture yoo sana OMN illee gabaasee ture waan kana beektu yeroo hamaa hammaataa ture jechuudha yeroo sun nama akkasiin kun fi kan kana fakkaatan warra harka nurra qabaa turan fa'aatu jira beekta walumaa galatti warra akkasiin jira akka waliigalaa akka fudhannu Oromoon saate ammataan cunqurs bar wayyaanii kee jirtirra waan gooma argatuma cunqursii agammanuu jirte cunqursan mallee jira Oromoo cunqursaa jedhu kun jala sararamee beekuu qaba. Okay? Dr. Abiy Ahmed gaaffii Oromoon deebisne waan tokko. Saayikooloojii Oromoon eegne waan tokko. Miidhama Oromoo irratti hundaa'ee fedhiif dantaa Oromoo hin eegsisne waan tokko. Inni Oromoo miti waan biraati. Daawud Ibsaan Jaal Daawud Ibsaan bara hooggansa isaa addi bilisummaa uummata Oromoo waggaa 10 fi 15 keessatti lolee lolchiise Finfinneen geenye waan tokko. Hooggansa adda bilisummaa Oromoo 4 kiiloon seenne waan tokko. Jaal Daawud Ibsaa nama qabsoo Oromoo keessatti umurii isaa fixeen garuu Fireew Maashoo Gidee jedhanii Tigiree gochuu waan bira. Balaa Zallaqaan Oromoodha jenneen nuti nafxanyaa faana kokkee wal qabna. Isa Oromoo keessaa ba'e inni gadi ba'ee an Oromoo miti yoo jedhe okay. Namnumti wikinasii guyyoo waaree irratti arge inni Oromoo miti namni jedhu sun inni Oromoo ta'uusaa maaliin nu ibsa? DNA isa kam sartifikeettii isa kam fuuldura nu qabeetu inni Oromoo ta'a?